Saggax Fammas dubbii jedhuudhaan booda kana ijoo dubbitee Adonaay akkasumas immoo Jaanii, Ivaan, Pireezidaant Maamee fi kaan booda kana tiiktookii dalagaan jiran maaliifi sababni ifadha. Poolisiin Federaalaa Itoophiyaa booda kana tiiktookoroota hidhaatu jira. Jalaanis beeksisaatu jira. Hidhaan kun kana dura hin beekamu yookiin immoo amma kana mul'atee hin beeku. Hidhaan kun kan jabaate erga badhaasii tiiktookii magaalaa Finfinnee keessatti taasifamee fi ijoo dubbii ta'ee boodadha. Maaltu adeemaa jira? Hiriin tiiktookoroota kanaa maali? Kan jedhu deebii barbaada. Viidiyoo kana keessatti kana wajjin ilaalla. Poolisiin torban tokko keessatti tiiktookorotaa fi namoota dhagayetti horatan 9 to'atamuu ibseera. Kunneen safuu cabsan aadaa Itoophiyaas balleessan jechuun shakkee to'atu ibseera. Tarkaanfii kana akka itti fufus dubbateera. Dhiyoo Itoophiyaa keessatti yeroo sadaffaaf badhaasni tiiktookorotaa G-Power TikTok Creative Award jedhamuun qophaa'e taasifameera. Namoonni kunneen uffata aadaa hawaasaa hin madaallee akkasumas aadaa fi naamusa uummata Itoophiyaa irraa maqe sagantaa televezyiinii kallattiin uummataaf tamsaan irratti mul'isaniiru jedhe ibsi poolisii. Sababa seeratti dhiyeessuun barbaachiseefis yoo eeru aadaa hawaasa hin taanee fi aadaawwan alaa dhufan dhaloota irratti miidhaa akka hin finne akka ta'e ibseera. Eegasiis kaanis hidhamaniiru. Kunneen eenyudha? Wangeelaawwiit Gabra Indiriyaas, Barakat Tsaggaayee, Maqdam Darajjee, Giruum Gazaanyii fi Yohaannis Mokonnin kan jalqaba hidhamanidha. Qabiyyee garaagaraas dhiyeessu. Tiiktookoroonni kunneen qabiyyee garaagaraa dhiyeessu. Kanneen isaan hordofan sirriitti beeku. Fakkeenyaaf Ivaan sagantaa badhaasa sana irratti uffatti isheen uffatte mul'atte kan qaama ishee mul'isu ture. Kanaanis ijoo dubbii taatee turte. Inumaa gaaffiif deebii tokko irratti uffatti isheen uffatte sun haga birrii miliyoona 3 akka baasu fa'aa yeroo dubbattu dhaga'ama. TikTok irratti hordoftoota 700,000 ol qabdi. Kanneen gaafas ijoo dubbii ta'an keessaa kabiraan immoo Jaaniidha. Jaaniin suufii guutuu uffateeti kan inni mul'ate. Rifeensa isaa dhaateera, adattis immoo boorsaa qabateera. Eegasii booda dubbiin jabaannaan inumaa viidiyoo biraa hojjetee dhiifatamallee gaafateera. Garuu hidhaarraan hafne. Tiiktookoroonni 5 erga hidhaman booda poolisiin federaalaa tiiktookara Adonaay Biraanaa Haayile Mikaayil jedhamu to'annoo jala oolchee qorachaa akka jiru ibseera. Adonaay kan hidhame yakka tiiktookoroonni 5 shakkaman waliin akka wal qabatu ibsi poolisii federaalaa agarsiisa. Namni kun tiiktookii irratti hordoftoota miliyoona 3.9 ol qaba. Adonaay sagantaa badhaasa tiiktookii irratti mo'atee konkolaataa dabalatee dameewwan kaaniin badhaasa argateera. Addatti immoo Adonaay sababatti to'atame poolisiin yoo ibsu maallaqaa fi beekamtii argachuuf qofa yaaduun miidiyaalee itti gaafatamummaa malee fayyadamuu eera. Adonaay bakka jiraatu Kaanaadaadhaa dhiyoo gara Itoophiyaa kan dhufe yoo ta'u dubbiin isaa Saggax Fammas jedhu ijoo dubbii ta'eera. Kanaan alas hojjettoonni humna qilleensaa Itoophiyaa bakka argamanitti argamuunsaa falmii kaasee ture. Harmeen isaa erga hidhamee booda yaada kennaniiru. BBC Afaan Tigiriffaan Maqaleetti yeroo isaan dubbise akkana jedhan. Ilmi koo waan balleessee hin qabu. Mootummaan isa hidhee haalicha qulqulleessee akka isa gadhiisu nan amana. Jireenya gaarii dhiisee dhufee kan namoota gargaaru ilmi koo anaanis nama jajjabeessuudha jedhan. Booda kan immoo Gooyikaar Koot Wiiwaalee fi dubartiin Haliilee Giiboo jedhamtu akkasumas kan maqaa isaa Pireezidaant Maameen kan beekamu Baharuddin Musammaa hidhamuu isaanii poolisiin ibseera. Kunneen qabiyyee fi ergaa aadaa fi duudhaa faallessoo tamsaasuun shakkamanii jedhe. Dhimma kanarratti tiiktookoroonni kunneen waan jedhan ammatti BBC'n hin odeeffanne. Mee dirree tiiktookii Itoophiyaa haa ilaallu. Namoonni yaada garaagaraa qabu. Kaaniif madda galiiti. Kan yeroo gabaabaatti miiliyoonara itti ta'an baay'eedha. Kaan bashannanuuf daataa bitanii guyyaa guyyaan tiiktook irra oolu. Kaaniif immoo yaaddoodha. Farda luugama hin qabne ta'ee to'annoo dhabee bakka abbaa hin qabne ta'ee jedhanii immoo kan yaaddoo isaan ibsatan xiqqaa miti. Kaan mootummaan ni tolche inumaa barfate amma waan dammaqe fakkaata jechuun jechu. Kaan immoo mootummaan sirrii hin raawwanne badii balleessan hin qaban isaan to'achuu barbaadeetii jedhu. Fakkeenyaaf dhimma kana ilaalchisuun yaada isaa kan kenne Bafaqaaduu Haayiluu hidhamuu isaanii dursee itti duulamaa ture jedha. Poolisiin eegasii isaanii dhihee jechuun dubbata. Sagaleen kunneen siyaasallee miti. Aadaa eegurraa kan dhufe fakkaataa jedha. Dandeettii isaan dhiibbaa uumuuf qaban cimaa ta'aa fi dabalaamuma dhufe mootummaan yaaddoo qabaachuu akka danda'u tilmaama. TikTok to'annoon ol akka hin taaneef namni ana ilaalte adabadhu ergaa jedhu dabarsuuf kanneen to'atee jedha. Erga hidhamuun isaanii ibsamee booda kanneen dhiibbaa uuman kaan waliin hooggantuun bulchiinsaa fi nageenya magaalaa Finfinnee
yeroo mari'atan mul'ataniiru. Faallaa kanaan tiiktookiin abbaa dhabe seera dhabe kan jedhanii yaaddoo ibsataa turan baay'eedha. Amma dhimmi ijoo egereen tiiktookeroota yookiin immoo yuutuubaroota kanaa maal ta'uu danda'a kan jedhudha. Ogeeyyii garaagaraa dubbisneerra, keessumaa kan seeratti dhiyeenyaan hordofan waan isaan itti himatamuu malan akkasumas immoo adabbii isaa akkasiin dubbatu. Akka waliigalaatti seerri uffataa akkas ta'uu qaba jedhu kan jiru otoo hin taane kan jiru hojii addaggummaa fi leeyyaasisaa naamusa gaarii fi amala gaarii faallaa ta'e iddoo ifa ta'etti raawwachuu kan jedhu jira. Seera kana jalatti namni tokko haala aadaa irraa maqeen yookaan immoo haala faallaa aadaa ta'een uffata adda addaa gocha adda addaa yoo raawwate kan gaafatamuu danda'u seeruma yakkaa keewwata 639 jechuudha achi jalatti gaafatamuu danda'a. Seerri kun maal jedha? Namni kamiyyuu itti yaadee iddoo uummanni yeroo baay'eetti argamutti yookaan uummata duratti gocha saalqunnamtii yookaan immoo amala gaariif yookiin naamusa gaariif gonkumaa faallaa ta'e gocha cigaasisaa biroo kamiyyuu kan raawwate yookiin haalaan kan agarsiise yoo ta'e kan itti gaafatamu yoo ta'u adabbiin kanaaf taa'illee hidhaa salphaa baatii 3 aga waggaa 1 yookaan immoo adabbii maallaqaa qarshii 1,000 ta'uu akka danda'u ibsee jira jechuudha. Adabbiin kun illee haala itti cimu aga waggaa 5 illee gahuu haala itti danda'us seerichuma kana jalatti teechifamee jira. Gama tokkoon miidiyaa hawaasaa irratti mirgi bilisummaadhaan yaada ofii ibsachuufaas jira. Mirga walabummaadhaan yaada ofii ibsachuu taateen akkasii kun ni miidhaa? Sababoonni garaagaraa dhiyaachuu danda'u. Amma dhimmi harkaa qabnu kun qorannaarra kan jiruu fi ganaa qoratamee raawwatee yoo wantichi himannaa kan dhiyeessisu ta'e kan abbaan alangaa dhiyeessu ta'uunsaa tilmaama keessa galee akka waliigalaatti yaadatti kennuudhaaf garuu namni tokko yakka kanan raawwadhu yookiin gocha tokko kanan raawwadhe sababa kanaaf jedhee ibsachuu ni danda'a. Sun immoo itti gaafatamummaa seeraa irraati bilisa kan isa baasisuu danda'udha moo miti ka jedhu seerichumarraati kan deebii argannu jechuudha. Wanti gochi kun itti raawwatameef haala seerichaatiin ni ibsamaa yookaan immoo balleessaa irraati bilisa ni baasisaa ka jedhu achuma seericha jalatti kan taa'ee jiru. Gama biraatiin immoo namni tokko yaada isaa bilisaan ibsachuudhaaf yaada ibsachuu yeroo jedhamu gochaanis dubbii afaaniitiinis ta'uu danda'a. Ibsachuu ni danda'a. Garuu seerumti yaada ofii bilisaan ibsachuu jedhuyyuu haala addaatiin immoo kun daanga'uu akka danda'udha kan inni ibsu. Kunis faayidaa uummataa yookaan immoo uummatarra miidhaa waan geessisuu danda'u fidee yaada koon bilisaan ibsadhe jechuu akka hin dandeenye seerichumtu ni ibsaa jechuudha. Namoonni tokko tokko mootummaan dhiibbaa tiiktookiin biyya Itoophiyaa keessatti uumaa jiru ukkaamsuudhaaf jecha qaamoleen nageenyaa tarkaanfii kana fudhatanii kanneen jedhan jiru. Mootummaan haala kanaan mirga kanarra qoqqoobbii kaa'uudhaaf kan nama jechisiisudha miti ka jedhu falmii siyaasaaf gama biraa ta'uu danda'a. Akka seeraatti garuu wantoonni akka kanaa yeroo mudatanitti yeroo raawwatanitti seera kamiin mootummaan kan to'annoo gochuu danda'u seeratti namoota karaarraa maqanii gocha haala kana fakkaatu raawwatanii akkamitti seeratti fida ka jedhuuf inni jalqaba seeruma yakkaa kana haala waliigalaatti kan taa'ee jiru. Gama biraatiin namoonni immoo haasaa jibbiinsaadhaa fi kan kanaa wal fakkaataniin qabatee labsiin haasaa jibbiinsaallee ni jira. Isaanillee hordofuu danda'a. Gama biraan immoo wantoota karaa kompiitaraa daddarbuu danda'aniif miidhaa geessisuu danda'anii wal qabatee labsiin kompiitaraa 958 illee ni jira. Seerota kana fayyadamuudhaan mootummaan gochoonni akkasii yeroo raawwatamanitti to'annoo itti taasisuu ni danda'a. Wanta deemaa jiru irratti yaada keessan maali? Meenuu barreessaa.